الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الإسلام، قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya kabajamtu, Rabbii imaanaan bareechee mana isaa bareedaa keessa jirtu, Rabbiin quraana isaa keessatti kan nuun jedhu: ورفع بعضكم فوق بعض درجات, garii keessan garii oliin darajaanaan ol fuudha jedha. Maaliif? ليبلوكم فيما آتاكم, akkaan waaniin isinii kannu kana keessatti isin laaluuf jechaan gosta akka isin hin godhini jedha. Garii qabaataa godheetiin garii dhabaa godhe jedha. Garii daanyaa godheetiin garii karra daanyooman godhee, garii fayyaa godhee garii fayya dhabaa godhee, garii fokkotaa godhee garii bareedaa godhee jedha. Maaliif? Tana keessatti waan hin laaluun qabaadha. Rabbi سبحانه وتعالى lala. Obboleessa kiyya, Rabbiin uumaa hikmaa ol taateef uume. Riskii qaddareeti waan namuu nyaatu. Rabbiin waa hunda taarraatii fi tabaruutu illee qaddaree addaan fixe. Namichi jaalalaan jaalate waan Rabbiin qaddare kana jaalalaa isaaf. Namichi immoo murtii Rabbii tana jibbanne jibbanne Rabbiin dhaala. Namni nama qoodha dhabe. Arra nama tokko haa ilmaan bareedaa kanneef, jaartii bareedduu takkaahuu qabeenya tokko Rabbiin mijjeeyseef, Rabbitti aayida'uuf jechuu baattee, qabeenyummaan isaa kun hirriba si dhoorkee, akkamittiin isa kana qabeenya kana akka dhabu godha, akkamittiin ana bira kuta, akkamitti ilmaan isaa akkana ta'an yoo kajettee hirriba dhabdu taate, ati kuni hikmaa Rabbii sun dura labbaa galte. Kannaa Rabbii keessatti Rabbi shakkite, azaaba Rabbii haqa godhatta. Ati maal jechuu jirta hogguu sun? Rabbi ati haqa dalagutti hin jirtu. Atummaanuu aadilli sun Rabbi baantee haqa dalagutti hin jirtu kaabaluufaaf kannitu. Namni Rabbiin akkas jee ka murtii Rabbii dura labbaa gale, Rabbiin quraana isaa keessatti haasawennuuf. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. سواء ربنا ما خنر ما كيس دبني. أكم النبي محمد نبي ما أركته. أكم من صحابة خطي تجرا خون إيمان أركته. أكم تيار وري توحيد خون هري أركته. قامت دبا ميقا دبي خون. جاني ربي سبحانه وتعالى ديبي ربي أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض. سيساني هرا رزق ربي خيتي بروا إساني مي أنا هراج ربي نجي أر هرمات هي خنن جالتين إشي جئن فدتين بكان النكو عذابان النكو أنا بخي ربي سبحانه وتعالى لا تنف عبد الله بن مسعود كجي جنگار تو قبلين كينيا لا تعادوا نعم الله كانني ربي تين ادو من اجي جندوبا وغو خنا امني لفا خاني اينيو نمني كانني ربي تدو يا عبد الله بن مسعود جنانين. قال عبد الله كججن الذين يحسدون الناس على ما اتاهم الله من فضله ارما وربي انما خن يجي عيسى دبو هل كان قادر ابلو akkamitti abaluu kun irra dalagaan isaa mijjooyti. Akkamitti irra abaluu kun ilmaan isaa fatanaa bahan. Akkamitti abaluu irra akkana ta'a. Akkami abaluu irra daanyaa ta'a warra je'u kana jallala namni niimaa rabbiitti xilaata ta'e lala. Tanaaf obboleeyyan kiyya bar hisdii jechuun sii galuu qabaa bar. Hisdii jechuun tamanni zawaala ni'imatil khayri haddummaan situ tamanni زوال نعمة الخير قنانين نما بروتي ربي ترى ديمتي سي توفدو أرى بكا بلوهم غندخنا خنتيبا تيبل تسلا أمبول تيوجت تما نسلا تما تفكيراف أتيكون أرى حاسدة جامتا حاسدة نما مرتي ربي دور دابتي جامتا جيتولالا تناف أكججان عمر بن الخطاب رب الراجع عمر بن عبد العزيز جتوخيا ما رأيت ظالما أشباب مظلوم من الحاسد جن أني ظالما نما لم فكاتو نما ما قد نرتكانا غرجي جلالا غمو دائم ونفسه متتابع يا النساء بتك دائمي لبوسا جلد ممتج جلالا ويقول ما ويا مالجي كل أحد أقدر على رداه إلا حاسد النعم. تكون نما جلال ربي رتني دني أركتا نما كانني ربي عيسى أبوه ملي جلالا خني ولا فإنه لا يرديه إلا زوالها كانني ربي ديمو فدملي نم تكو أركتو متاسا ملي فدو جلالا تناف بلين كينيا أرنتي بلين تكو لمي تك شفت غينيا إلمان حوا آدم تناف جرون الدنيا لا تعرب ليس غين الراديم بربان نتي سرايا أنا بيخو قمنا بيخا أرنا من خنطرات هنا تنجرو أبلو تو أسر الدائم جو انجرو أتي أب ليس خي ديمي سيوفيتي أتي ساسي دور ديما وبولو بليس أكو تسيس سينا تناف أمة إسلاما أمة مسلمة دين دوغان ميلا تقو على خينيه تقون إسلام فكاچا كنجراني إسلام دوغاتو نرجركم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة guutuu keenyaan haala islaaminaan jettu cufa fudhannee ishii jennee rabbii keenya kannaa isaa jaalachuu qabna. Watilka ayyaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Arra bakka takka bultu boru sibira bultu obboleessa kiyya tan abdadhu. Hin yaadin hedduu hin yaadin. Arra rakkoon yoo si qunnamtees rakkoon siifati muslima taanaan sababa sii qabdi. Sii miti ummata sirra caalu babbareedaa sunuu beeltiis manaa sunuma seente rakkoo sunuma qunnaman usaniis sabbaranii keessa kutan. Tanaaf jajjabaachuun nu barbaachisa. Siirii walii godhuun, wal hassaduun, wal jibbuun nurraan barbaachisu waan ta'eef rabbii keenya sodaachuu qabna. Ragaa cubbuu walitti hin masakkarina. Har'a obboleessa keetiin ragaa cubbuu gaafa masakkarte ati booda goda qotatteef laali obboleessa kiyya. Goda ati qotatte quraana rabbii qabattee wallaahi billaahi tallaa akkanatti hin arge. Akkamitti ati qarshii 500 jettee akhiraa ta'e gurgurte qabrii ta'e obboleessa kiyya laala. Guyyaadha boollasi cufanii fuulachi si garagalchanii makaddaa ta'e biyyee si godhan sun mee akkam haa ta'uu teessu obboleessa kiyya mee ilaalete. Mee guyyaa sun akkam ta'uu teessati. Muslima tahaa gaafa akkas jaleeti. Dhuga kaafirillee naa dalagu ati kasalaatu akkas gaafa dalayde waan nama ajaa'ibsiisu dachii sumaa balleessee dachii rabbiin balleessinii rabbi sodaadhu siin jenna jechaadha. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد شاع بين الناس أن بعضهم إذا نظروا إلى أشياء تخص الآخرين فقد يصيب هذه الأشياء ضرر كالموت أو المرض إن كان ولدا أو حيوانا أو الخسارة أو البوار إن كانت مالا أو تجارة ويسمون ذلك حسدا. Obboleessa kiyyaadha tokko tokkoon nama ogguudha ka'ee waan amalu nama tokko rabbiin kan nu laalu waan je'uu qaba shari'aan akka ja'a jette. Namni tokko immoo ooyiruu takka ta tolte ta namaa ilmaan namaa tokko ka tole eeguu arkuu shari'aan waan ja'a je'u qabdi. Ija namicha sunii jala shayxaanni waan inni laale sun tuyteeti waan sun darajaa du'aa darajaa halaakamuu darajaa dhabamuu darajaa khasaaraadhaa geessi. Fakkiif nagada tokko kan namaa tole gulaaltu. Sunoo maali? Hisdii. Lala. Ati waan akkasii hogguu garte ooyirumatee tanaa hogguu seentu maashaa Allah kaana maa lam yashaa lam yakun jetta. Baarakallaahu alayka waan jedhan manguddoon teenyaa ni beeyti. Waan akkasii hogguu garte lala. Maaliif? Tanaaf shari'aan akka jette namni waan akkasii ilaalee sababaa isaatiin wanni sun tuqamtelleen yoo namni sun fayyaa kadhabu ta'e bishaan dhiqadhaa fi bishaan isin dhiqattaniin kanaan haa dhiqatu namichi sun ni fayyaa jette. Amma zamana kana wanni guddate waan akkasiiti ija namaa tajan tun waan akkasiiti ija bunnaa ija budaa namni budaa qabu hin jiru tokkolleen. Waan takka hogguu ilaalte qalbii teeti dhab jennaan shayxaanni sirra ka'ee waan sun seena ijoollee teemma abbummaan kunuu gaafa garii abbummaan ijoollee fi ni nyaata. Abbummaalleen ooyiruu garii ni nyaata ooyiruu masaa tana. Tanaaf diin kana barachuun waa hedduu nama tiisiti. Laala obboleen keenya islaamaa. Tanaaf diin kana jalatti haa dhiyaannu. Diin irraa qorrifachaan deeminaa diin kana waan jettu shari'aan jettu bartee diin kuni ka jireenya kana akkatti jiraatan nama barsiisu waan ta'eef jireenyuma jireenya jedhamu kana akkatti jiraatan akkatti namaa hojii jiraatan akkatti obboleessaa hojii jiraatan kan nama barsiisu diin keenya malee yoo diin kun hin jiraatin beekaa namni kun akkuma horiiti. Laala amma horiin kun jaartii tanaa jaartii tiyyaas hin beeku. Si haa galu. Jaartiin tanuma nama hundaa jaartii isaati. Kormaa ittuma barbaadan ganda hunda keessa. Yoo diin hin baraatin nutii fi sareen takka beeka. Arra jaartii tiyyaa an jaartii abaluuti wanni daangaa nu godhee arra yoo kaatee bakka feete dhayite intalti intala naamusaa taate badii sun hin dalaydu beeka. Maaliif rabbii kiyya duraan dhaabbachuu ta'a jetti. Khalaas sodaan rabbii daangaa isitti taate tiisite. Tanaaf diin rabbii barachuu waan guddaadha. Diin kana haa tiifannu, haa jabeeffannu, diin rabbii haa harkatti marannee qabadhaa nabiin nuun jaa waan taniif amalaan itti dalaguun afaan hin dhageenye gurraan fuunee asiin gad ficaasoo osoo hin tahin ogguu magaalaa dhayinuus bifa diin qabaachuun nurra jira. Har'a diin kuni waan nurraa barbaadu qaba amaanaa rabbi nu kanne waan ta'eef amaanaa tartiifachuun nurra jira. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أخسنا اللهم أخسنا اللهم أخسنا يا رب العالمين. اللهم سيبا نافعا. اللهم أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلت علينا قوة دائما وبلاغا إلهي يا رب العالمين. يا الله إننا دعوناك كما أمرتنا فأجب دعانا كما وعدتنا يا رب العالمين. يا الله يا رب العالمين. ربي خيني نوخنت سيشكره نولي أماس قالنا خيني قالت سيقلوا قدامتي ولن نرابو لربي سخدنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.